በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃባ ኢልመፉረ ቁልቁሉ ዋቀዩ ተኮን አሜን። ታኅሳስ 19 ለምን ይከበራል? ለምንስ እናከብራለን? ሙደጋፍ ጉያ ኩደ ሰገሊ ማሊፍ ከበጅና ማሊፍ ከበጀማ። አንድ አጭር ታሪክ ልንገራችሁ። ሙሉ ሐሳቡን በትንቢተ ዳንኤል ምዕራፍ 3 ቁጥር 1 ጀምራችሁ እስከ 30 ያለውን ሙሉ ታሪኩን በማነበብ ታገኙታላችሁ። ዘመኑ ጣዖት የሚመለክበት ንጉሥ ናቡከደነጾር የእግዚአብሔርን ሰዎች የቅዱስ ገብርኤልን ወዳጆች የነበሩትን ሦስቱን ወጣቶች አናንያ፣ አዛርያ፣ ሚሳኤልን ስማቸውን በመቀየር ሲድራቅ፣ ሚሳቅ፣ አብደናጎን በማለት ስማቸውን ቀይሮ እሱ ላቆመው ምስል እንዲሰግዱ አስገድዷቸው ነበር። ንጉሥም የጣዖት ምስል አሰራ። በገሊላም አውራጃ ያለውን ሕዝብ ጠርቶ ለጣዖቴ ያልሰገደ ሰው ወደ እቶን እሳት ይጣላል የሚል አዋጅ አወጀ። በዚህም መካከል 3 ደቂቅ ነበሩ። የንጉሥን ትእዛዝ ነውና ሕዝቡ ሁሉ ለጣዖቱ ሲንበረከክ፣ እነርሱ ግን ቆመው ያዩ ነበር። የእግዚአብሔርም የሆነ ሰው ምንም ነገር እንደማያስፈራው ናቡከደነጾር እርሱ ላቆመው ጣዖት አለመስገዳቸውን ሲሰማ ተናደደ፣ ተበሳጨ። እሳቱም 7 እጥፍ ወደ ላይ እንዲነድ አደረገ፣ አዘዘ። 3 ደቂቅንም ወይም 3ቱንም ወጣቶች ጉልበት ያላቸው ክንደብርቶች የሆኑ ወደዚያ ወደ እቶን እሳት ውስጥ እንዲጥሏቸው አዘዘ። ከመቃጠል ወይስ ለእኔ ጣዖት ከመስገድ የቱ ይሻላችኋል? አንዱን ምረጡ አላቸው። ያን ጊዜ 3 ደቂቅ የምናመልከው አምላካችን ከሚነደው እቶን እሳት ውስጥ ሊያድነን ይችላል፣ ባያድነንም እንኳ አንተ ላቆምከው ለዚህ ጣዖት አንሰግድም አሉ። በዚህ ጊዜ ጉልበት ያላቸውን ሰዎች ተፈልገው 3ቱ ወጣቶች አስረው ወደ እቶን እሳት ውስጥ ጣሏቸው። ወታደሮቹንም የእሳቱ ወላፈን አቃጠላቸው፣ ገደላቸው። 3 ደቂቅን ግን የመላእክት ሁሉ አለቃ የሆነው ሊቀ መልአኩ ብስራታዊ መልአክ ቅዱስ ገብርኤል ከሰማይ ወርዶ እሳቱን አበረደላቸው። ክብር ምስጋና መልአኩን ልኮ ላዳናቸው ለልዑል እግዚአብሔር ይሁን። በዚህም ጊዜ ንጉሥ ናቡከደነጾር እንዲህ በማለት መሰከረ። በማግስቱ እኛ አስረን ወደ እቶን እሳት ውስጥ የጣልናቸው 3 ሰዎች አልነበሩምን? አሁን ግን 4 ሰዎች በእቶን እሳት ውስጥ ይመላለሳሉና 4ኛው ሰው በእሳቱ መካከል ሲመላለስም ይታየኛል። እንደውም 4ኛው የአማልክት ልጆች መልክ ይመስላል አለ። የእግዚአብሔር የማዳኑ ሥራ ሲገለጥ ቅዱስ ገብርኤል ሲታይ አዋጅ ሁሉ ተሻረ። ጉልበት ሁሉ ለጣዖት ተብሎ የነበረው ጉልበት ሁሉ ለ3 ደቂቅ አምላክ ለልዑል እግዚአብሔር ይስገድ ተባለ። ክብር ምስጋና ለአባቶቻችን አምላክ ለልዑል እግዚአብሔር ይሁን። የሞቱ አዋጅ ወደ ደስታ ተቀየረ። እናንተ የአማልክት ልጆች፣ እናንተ የአምላክ ልጆች አናንያ፣ አዛርያ፣ ሚሳኤል ሆይ ኑ ከዚህ እቶን እሳት ውስጥ ውጡ ብሎ ንጉሥ አዋጁን በአዋጅ ሽሮ የሞት ፍርድ የተፈረደባቸውን እነዚያን 3 ወጣቶች ከእቶን እሳት ውስጥ ከዚያ ከጠፋው እሳት ውስጥ እንዲወጡ ንጉሥ ትእዛዝን አዘዘ። ይህንን ምክንያት በማድረግ የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ታኅሳስ 19 ቀን በታላቅ ድምቀት መልአኩን ልኮ ላዳነን ለሚያድነን ጌታ ምስጋናን ታቀርባለች። ልበ አምላክ ቅዱስ ዳዊት በመዝሙር 33 ቁጥር 7 ላይ ይተአየን መልአከ እግዚአብሔር አውዶሙ ለእለ ይፈርህዎ ያድኅኖሙ ጣዕሙ ወታእምሩ ከመ ኄር አለ። እግዚአብሔር መልአክ እግዚአብሔርን በሚፈሩ ሰዎች ዙሪያ ይሰፍራል፣ ይከትማል፣ ያድናቸውማል እንደተባለ የእግዚአብሔር መልአክ ቅዱስ ገብርኤል ከሰማይ ተልኮ መጥቶ ያንን ነበልባል ያንን እሳት አጥፍቶ የሞቱን አዋጅ ወደ ደስታ ቀየረው። ለዚህም ስንዱ እመቤት ቅድስት ቤተክርስቲያናችን ታኅሳስ 19ን በሚገባ አስባና አክብራ ትውላለች። የሊቀ መልአኩ የቅዱስ ገብርኤል
ረድኤት፣ በረከት፣ አማላጅነት፣ የሰለስቱ ደቂቅ የሶስቱ ወጣቶች ጸሎት ከሁላችን ጋር ይሁን። ሙዴ ጋፍ ኩደ ሰገሊ መኒ ክርስቲያና ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ማሊፍ ከበጅ ሴና ገባብዱ tokkon isinitti hima macaafa qulqulluurraa raajii Daani'el boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 30tti guutuusaa dubbisa. Barichi bara waaqni tolfamaan itti waaqeffamu. Mootiinis mootii Naabukadanatsoor warreen ijoollee waaqayyoo ta'an baratti dirqamsiisuu fi baratti giddisiisuu ture. Ijoollee waaqayyoo kan jedhaman Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel maqaa isaanii jijjiiree Anaaniyaadhaan Sidraaq, Azaariyaadhaan Misaaq, Misaa'eeliin Abdanaagoo jedhee maqaa isaanii itti moggaase. Maqaan kun maqaan Sidraaq, Misaaq, Abdanaagoom maqaa mootichi Naabukadanatsoor itti moggaase. Maqaan isaanii garuu Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel jedhamuudhaan beekamu. Dargaggoon kun waaqayyo isaaniitiif kan amanaman, waaqayyo isaanii kan sodaatan, waaqayyo isaaniitiif kan abboomaman, waaqayyo isaanii kan jaallatan turan. Haa ta'u malee mootichi Naabukadanatsoor mandara Galiilaatti ummata hundumaa labsii baasee waaqa tolfamaa dhaabee kottaatii waaqa tolfamaa kanaaf jilbeeffadhaattiin jedhe. Dirree duuraa irratti uummanni hundumtuu sassaabamee yeroo malakanni afuufamuu, yeroo sagaleen faaggaa dhaga'amuu hundumti isaanii waaqa tolfamaa Naabukadanatsoor dhaabe kanaaf jilbeeffachuu jalqaban. Daa'imman dargaggoon sadan kun Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel garuu waaqa tolfamaa kanaaf hin sagannuu jedhan. Sababiin isaas otoo ija qabuu kan hin argine, otoo miila qabuu deemuu kan hin dandeenye, otoo gurra qabuu dhaga'uu kan hin dandeenye, otoo harka qabuu qaqqabachuu kan hin dandeenye, otoo funyaan qabuu suunfachuu kan hin dandeenye, otoo arraba qabuu dubbachuu kan hin dandeenye waaqa tolfamaa kanaaf hin sagannuu jedhanii qabsaa'an. Yeroo kana dubbiin kun Naabukadanatsoor bira ga'e. Naabukadanatsoris dargaggoota sadan kana waamsisee akkanattiin jedhe. Maaliif dubbiin magaala keessaa dhaga'u dhugaadhaa hoo? Maaliif waaqa ani dhaabe kanaaf maaliif sagaduu diddan, maaf jilbeeffachuu diddanii? Yoo kan jilbeeffattan ta'e waa baay'een isiniif kennaa, yoo kan diddan ta'e garuu abidda boba'u keessatti gatamtuu ittiin jedhe. Dargaggoon sun Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eelis akkanattiin jedhan. Yaa mootii, waaqni nuti waaqeffannu waaqa abidda keessaa nama baasuu danda'udha. Waaqa nu fayyisuu danda'udha. Waaqa nu oolchuu danda'udha. Waaqa balaa jalaa nu oolchuu danda'udha. Yoo inni nu fayyisuu baatullee waaqa ati dhaabde kanaaf hin jilbeeffannu jedhanii mootii Naabukadanatsooritti dubbatan. Mootichi Naabukadanatsoris yeroo kan akkana jedhe. Ijjisaa akka barbadaatti diimatee dargaggoota sadan kana fuudhaatii abidda boba'aa sana keessatti gadi naa darbadhaa jedhe. Warri irreen isaanii jajjaboo ta'anis daa'imman sadan kana fuudhanii abidda keessatti gaafa darbatan laboobni abiddichaa daa'imman sadan kana otoo hin ta'in warra daa'imman kana darbachuudhaaf deeme ajjeese. Kana booddee ergamaan waaqayyo biraa ajajamee qulqulluu Gabri'eel samiirraa balali'aa dhufee fannoo Kiristoosiin, fannoo waaqayyoodhaan, mallattoo fannoodhaan abidda sana tuqe. Abiddichis akka bishaan barii qabbanaa'e. Galanni filfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Bariitus Naabukadanatsoor dargaggoota daaraatti jijjiiraman kana ilaaluudhaaf masaraa isaa keessaa ba'ee gara abiddatti darbataman sanaatti dhufe. Yeroo dhufus namoota 4 abidda keessaa arge. Naabukadanatsoor akkana jedhe. Kaleessa namoota 3 miti kan darbadhaa isiniin jennee kan ganne namoota 3 miti abidda keessatti. Har'a garuu namoota 4 abidda keessa gaafa deddeebi'an nan argaa. Keessattuu immoo inni fuulli inni arfaffaanii ijoollee waaqolii keessaa isa tokko fakkaataa jedhe. Innis Gabri'eel. Galanni isaaf haa ta'u. Kana booddee akkana jedhe Naabukadanatsoor, Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel akkamittiin hin duune abiddi isin hin gubne yoo koottaati abidda kana keessaa ba'aa jedhee abidda keessaa akka ba'an ajaja baase. Labsii kaleessa biyya isaa irratti labse hundumaa labsiidhaan hiikee diigee warri xaa'otii kanaaf waaqa tolfamaa kanaaf sagadaa isiniin jedhe hundumti keessan dhiisaatii. Kana booddee waaqni inni dhugaan, waaqni inni bara baraan waaqa dargaggoota sadan kanaa waaqa Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eelidha. Kana booddee jilbi hundumtuu kan sagaduu jilbeeffachuu qabu waaqa Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eeliif haa sagaduu jedhe. Waaqichis immoo waaqa anaaf isin waaqeffannu, gooftaa anaaf isin waaqeffannu,
Waaqayyo keenya gooftaa keenya. Galannii fi ulfinni maqaa isaaf haa ta'u. Labsiin labsiidhaan diigame oduun du'aa sun jijjiiramee gara gammachuutti Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'eel abidda keessaa ba'anii uummanni waaqa tolfamaa sanaaf sagadu hundumtuu waaqa tolfamaa sana dhiisee gara waaqa Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'eelitti deebi'eera. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ergamoonni Waaqayyo akka isaan nama baraaran, ergamoonni Waaqayyo akka isaan nama fayyisan Daawit Faaruu Saaba qonnaa 33 lakkoofsa 7 irraa itaayyan malaaka እግዚአብሔር awdoomu. Ergamaan Waaqayyo warra Waaqayyo sodaatan cira ni buufataa isaaninis ni fayyisaa jedhame. Warra Waaqayyo sodaatan dargaggoota sadan kana fuulduratti warra Waaqayyoon sodaachuudhaan abidda keessatti darbataman Anaaniyaa Azaariyaa Misaa'eeliif ergamaan Waaqayyo qulqulluu Gabri'eel samiirraa ajajamee dhufee abidda kana isaaniif dhaamsee du'a isaanii jireenyatti jijjiire. Kanaaf muddee 19 waggaa waggaadhaan manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa sababni isheen ittiin ayyaaneffattu kabajjuu inni guddaa isa kana. Ayyaanni ergamaa qulqulluu Gabri'eel eebbisaa kadhannaan isaa hunduma keenya wajjin haa ta'u.